wanni dhufe Oromoon magaalaa keessaa buqqa'u Oromoon magaalaa keessaa baqachu Soomalee chiin itti diranii Soomaleen amma ijaarsa seeraan alaa haga tulluu guuletti ijaarachaa jirti jechuudha. Abiyyi asii horiidarii jee gartee wallaalaa kana gabbuqqisiisa ummata buqqisee hiyyoomsee qorqorroo takka bituun hangam takka ulfaatti immoo sigal asii gabbuqqisa Soomaleen ichiitti ol deemti jechuudha. Amaarri gubbaatti gad deemaa jechuudha. Oromiyaa gartee caccabsee zeeroo godhee sigalee ummata gartee if jibbe ummata Oromoo ummata naa Oromoo jechuu yoo dhagaan akka namni sibiraa ceewu akkasitti sirriitti irra dalagu jira jechuudha. Sigal saniifuu ummanni keenya waan arraatan booda gartee warra gartee dhaqee mootummaa tana deeggaree isinii himuu jira akka xiyyaa kun. Booda gartee aboo bari ilma keenya seene maarree kee hin jiru ilma jennee isinii himuu jira. Sigal nuti warra nu fakkaatte ji'ee dhaqeetu isinii himuu jira jechuudha. Gaafa dhayinummaas kophaa teenya dhayine hayyoota hunda dhaqe nu qofaa miti sigal beeytota hunda dhaqe jechuudha. Beeytonni hundi dhawaatuma dhawaataan gartee suuta suutaan waan kana jalaa galaa dhufanii jechuudha. Karraa maayyii hafe nuyi jechuudha dhiirri reefa nama fi sagal gara gaggalchanii dhiiru maaliif mee waan kana qabsoo Oromoo fide dhiiga Oromootti bahe qaallichi kuyyoo kutee sabboontota kana as keessa kunuunsinee as keessa jaarree sabboontonni kun ol ka'ee ol bahee aangoo san qabatee gartee shiifti godhee karaa dubbii akka Oromoon barbaadu sanii jijjiiruu danda'e jenneechi keessatti gatii kafaluu turre jechuudha. Waan sabboontota jiru san cabsee dhawaataan guutuu ajjeesaa fi dhiiga dhugaa fi wadala qofa tarrifannaan hin danda'amu jennee sabatti himuu jirra jechuudha. Boodanuu fakkaateen hin taatu jechuudha. Saniifuu Oromoon yoo if baraaruu barbaade if baraaruudhaaf yeroon isaa amma jechuudha. Yeroon isaa amma. Itti aansuudhaan hayyoonni keenya waan ajaa'ibaa waan gaariin gabbahuu deemanii jechuudha. Dubbii bareedduu gad dhufu jira jechuudha. Qabadhaa ta'an dubbii tiyyatti dhuftan. Dubbii ajaa'ibaa gad dhufu jira jechuudha. Amma woboon humnaan tarkaanfii isaa sirriitti lafa qabachaa lafa to'achaa lafa gartee dhawaataan waan kana dadhabsiisa diinagdeen namichaa zeeroo ta'ee jira. Ati mootummaan tokko muka guddaadhaan siin jemma dura. Muka guddaa kana qottoodhaan har'aas hoomarraa murtu, boruus hoomarraa murtu, iftaanis hoomarraa murtu. Osuma irraa murtu qilleensi guddaan tokko dhufee kuchiisa. Qilleensi sun osoo hin dhufne if qopheessuudha jiranii jechuudha hayyoonni. Qilleensi sun akka dhufaa jiru laalee harka namni waa argu. Uummanni keenyaas gartee kana jala kursii qabnaa osoo hin taane isa booda maaltu dhufaa? Isa booda maal mootummaa akkam qabaachuu qabna? Mootummaa gandaan wal qoodu gosaan wal qoodu kana qabaachuu qabna moo? Mootummaa sirna nuu jaaree Oromiyaa tanas sirna godhee namni dandeettii fiitiin filamee dandeettii fiitiin bakka gartee isa barbaachisu taa'amoo akkanuma ganda jaaraniituma gandaan garee walirra jaaranii sigale gandi tokko ganda tokko faarsa gandi kuni ganda kaan faarsa Oromiyaa akkam qabaachuu qabna je'ee Oromoo yeroon itti yaaduu qabu ammaa jechuudha. Abiyyi is over. Abiyyi du'eeti kafanamee dhiinee irra salaannee qabrirra geessinee awwaalarra wallolu jira jechuudha. Akkanatti awwaalamu akkamitti awwaalarra wallolu jira jechuudha. Kanaaf fala kaa'u hayyoota. Hayyoonni fala qopheessanii jiranii jechuudha. Yeroo gabaabaa keessatti gadi isinii bahuu deema. Yeroo gabaabaa keessatti gadi isinii bahuu deema. Yoo inni ka'ee eenyuchi kaayyattan? Yoo inni ka'ee eenyu jira? Yoo inni ka'ee miixirkishoo jira? Aboo bar osoochi ka'ee isa kaaftee harreechi geessite harreen namicha kana caalaa biyya bulchiti. Hayyoota gurguddaa wayyaanee cabsee wayyaanee gartee fuudhee maqalee galchee san osoon tattaa'aa jiraniiti. Osoon hayyoonni bebbeekamaan kun osoo woboon jirtu
Osoon Jaawar faan jiranii. Osoon Lammaan Taayyeen faan jiranii. Sigale. Osoon hayyoonni bebbeekamaan kun jiruuti. Sigale. Yoo inni kee eenyu qopheeffatan. Yoo inni kee maaltu jira. Yoo inni kee maal. Adeero atiin na laalu kun biyya caala biyya bulchita. Dhugaan siima. Maaliif? Afaan Oromoo beeyta. Fedhii Oromoo beeyta. Fedhii Oromootti hin qaanfattu. Afaan Oromoo kanaas dubbachuun qaanfattu. Waan Oromoon fedhuu sujirra oolchuun sin qaanfachiisu. Osoo afaanuma Oromoo akkuma duraan haasa'u sanitti haasa'e wallahi biyya tana nugusa ta'ee bita. Nam tokko isa bira deemuun fedha. Namicha gaafiin Oromoo isa biratti gartee biyya diiguudha. Namicha yoo Oromoon mirga fi gaafatte du'anurraa dhaabi jetteen biyya diiguu deema siin jiru. Namicha uummata gibiran dabalii yoo jetteen biyya diiguu deema siin jiru. Namicha ni kijibdaa baharree atiin fiddooggii jeen baandaa Ijiptiiti siin jiru. Uummatatti hin kijibini. Uummata gatiin taane hin kafalchiisini. Amma Oromoo gartee ollaan guutuun Oromoo jibbu jira. Mootummaan kun osoo hayyoonni dhufee bar hayyoota kana gaafa isinin mul'ate galatoonfachuu ta'an amma Jaawarni balaaleffatanii gaafa wanni Jaawar dalagu jiru tun isinin mul'attu dhufuudha. Bar Oromoo biyya qabattee jenosaayidii gootii Tigree caccabsitee Amaara caccabsitee Shaabiyaa caccabsuu deemti bakka uummata jeeqaa East Afrikaati. Uummanni kun aangotti maluun qaban jedhanii bar hayyoonni biyyattii guutuu waraqaa karaa Ameerikaatii fi addunyaa barreessu jiran kun bakka nu bu'u jee hayyoonni keenya iyyee Oromoo seef godhu jira. Yaa obboleeyyan kiyya isiniin galmu. Sigale. Kun mootummaa Oromootii miti. Sigale. Ja'aniiti bar hayyoonni kun bar akka Oromoon uummata jenosaayidii arra Amaarri maaliif jibbamanii beektaa? Amaar maaliif jibbite? Nafxanyaan nu dhufte, maarreen nu dhufte wanni je'anii jibbaniif maali? Gocha Minilik nu dalageefi bar. Akkasii boru baratiis Oromoon nu dhufte hey dhaloonni hundi gocha Abiyyi sigale yoo arra Abiyyi mormuu baatte, yoo arra Abiyyi dura dhaabbachuu baatte boru Oromoo dhaloota gatii kafaluu ta'a. Gaafa Abiyyi Ahmed akkana nu godhanii maarree nu godhanii namni miliyoonni hangana dhume hanganni wal gudeede biiti diigamtee maal taate histiriin kun gana Oromoo rakkatabamu ta'a. Yaa Oromootii if dhageeffadhuu dammaqi. Sigale. Kana bar hayyoonni keenya seef godhu jiranii. Sigale. Kana bar beeytonni keenya seef godhu jiranii bar. Sigale. Kun arra siif galaa siin galu. Arra waan gartee ishqiin biroo jooharri biroo si jiruuf jecha kun siin galuu jechuudha. Kun galu wanna nama haasa'u garuu booda siif galuu ta'a yes siif gala inshallah. Siif gala. Ka gaarii siif galuu ta'a. Saniifuu hayyoonni keenya kana seef godhanii jechuudha. Oromoo gartee uummata jenosaayidii godhu, uummata buqqisu, uummata gosa xixiqqaa hundarra bobbahee gartee dhukkee godhu, uummata gartee galaana namaa hunda biyya gartee heeraayyuu inni lallabdee amata 30 ol seera addunyaatiin gartee jiraattee dirqiidhaan fudhanna jettee nama yaatee nama caccabsuu barbaaddu Oromoo gartee Soomaaliyaa guddoo amata meeqa daangaa isii qabdu dirqiin fudhanna jettee yaatu. Sigale. Takkasii addunyaa irratti bara akkasiin maqaa keenya fokkisee uumuu ka'eera. Hayyoota keenyaatu maraataan Oromoo bakka hin bu'u. Kun gartee wanni inni oofu kursiisaati. Inni haga jiraateetuma sigale dabruu barbaada malee Oromoodhaaf wanni inni dhiisee deemu hin jirtu. Mee Oromoof wanni inni dhiisee deemu sirnuma tokko naa hima. Fooqii ijaare san dhiisee deema. Fooqii sanuu Amaaraa ijaarate. Amaaruma gartee marrasi bobbaasu kana ijaarate. Maalirraa ichi qaba. Fooqii dhedheertuu Finfinnee keessa dhadhaabbattan qoradhaan. Amma faarsee bulaan tana jala deemee footoo ka'a. Abbaa hin beeku sigale. Fooqiin sun teenyuuti yoo jette tafayyisaa leellisaa fasiin jaa. Fayyisaa leellisaa goojjoo hin qabu. Taa'ee farshoo dhugee dachii miskiinaa gurguru jira malee. Sigale. So kakkanaafaatu gartee biyya san bulchaa jechuudha. Kakkanaafaatu namicha san faarsaa jechuudha. Kan ma'aanaa gartee maaltu deemaa jira, maaltu hojjetamaa jira danda'e. Saniifuu hayyoonni keenya tana hunda
tartiibatti godhanii jiranii yoo inni ka'e maal lafaa qabnaa Oromoonni khasaartee anamma nyaate isan waan beeku yoo abiyyi kun ichi sossoohe Amaaraatu kun wal jaaranii jiranii Amaaraan nurra deebi'a waan juufaa Oromoo rakkisu jira. Oromoo wayyaaneen guddoon sun wayyaaneen addunyaa qabde bulchite sun bulchuu dadhabdeetu amma fannoon ifiifuu gartee ganda wal qooddee waraana gandaatii yaatu dhuftee Oromoo bulchiti. Wa'if tuffachuu isiniin kun humnaan qabdaniif hin beeytanii haga geessanillee if hin beeytanii siyal mee eenyuutu hayyama keetii ala Finfinnee dhufee gattaa'uu danda'ame naa osoo waboo akkasitti hidhate qabdu wabumaa hun qabaatimme wallaahi billaahi Amaaraa fi Tigreen ganaa deebi'anii biyya san bulchuu inuman dandayan kabiyya san dhufee bulchuu Oromuma sirna sirriitu dhufee bulcha malee sigale wanni kun amma gartee waan gartee piipiin ittiin gartee umrii dheereffachuu barbaaddu meenyu lafaa qabda meenyu cigeeffachuu barbaadda adeero hayyoota meeqa badhaadhina kana keessa bar hayyoota meeqa kan qaallichi sodaa qaallicha kanaati mataa akka qabatee taa'u jiru siyal meeqaa jira dhaabuma gullallee jiru khadaawwi kana keessa hayyoota meeqa kan daawwit ol bahuu dhoorkee mataa keessa cafaquu jiru meeqaa jira bar siyal waboo keessa bar joollee wabootu marroo dirribarraa eegali haga gartee jalatti haga waraana hidhatee yaa'utti joollee yuunivarsiitii irraa yaate bar joollee bar sirna addunyaan itti bulchitu kana addunyaan Oromoo dhiisi addunyaan itti bultu lafa khiyaa'uu dandeessuutu arra qawwee hidhatee kufee kuffisaa jira bar sigal Oromoo yoom hayyuu dhabde Oromoo yoom beekaa dhabde Oromoo yoom nama waa bulchu dhabde namachi deemee aangoo fudhatu dhabnee baram qaallicha du'ee gartee zeeroo ta'ee taa'u aboochi deema aangoo fudhadhaa jechuma jirra bar amma sun qophaawaa jira akka ajaa'iba qophaawaa jira namachi deemee aangoo fudhatu onneetti horaa jira namni barichuma deemee irraa fudhachuu maaltu gartee wan ichi jiraan na ajaa'ibsiisi gal amma namachi deemee aangoo fudhatu san uumuu jirra jechuudha saniifu hayyoonni keenya xiqqoo booda gartee akka ajaa'ibatti gartee waan ajaa'ibaatiin gati isinii bahuu deemanii andurumaan bahee lallaba gaa'ee ni beektin amala kiyya wanni nan juu baatii takkaa fi lama caalaan turtu numa dhufti inshaallah Oromoon garuu if dhaqqabu qabdi jechuudha namicha kanaa wajjin gad deebiteemma galaanoo maatirkishoo filmaataa waan akkanaa jookii kanaa kana gartee Oromoon keessaa bahuu qabdi irraa guddachuu qabna anaaf yeetillee amma nuti abiyyi booda maaltu dhufa abiyyi booda mootummaa akkam qabaachuu qabna irratti haasa'u jira malee hayyoonni waa'ee abiyyi wajji mari'ataniiti biyya jaaranii waa'ee abiyyi wajji furmaanni dhufa haga abiyyi aangorra jiru furmaanni tokko hin dhufu sigale haga abiyyi aangorra jiru haga abiyyi humna miliitarii to'atee jiru haga abiyyi baankii biyyattii to'atee jiru haga abiyyi baankii fi taankii harkaa qabutti biyya san keessa furmaanni dhufa yoo jette ibsobde qotee bulaan kiyyaas ka ararra boru gibirrina irraa wayyaa waju ka ararra boru ni wayyaa wagartee dhiiroo maali jee gartee maraachuu jirtu haga namichi kunichi jiru gibirri sumarra dabalaa deemu amma khabara dabreerra khabaranaatu irra guddaami khabara dhufuutu irra guddammaas sigale maaliif naannoleen hundinuu gibira kafaluuf diddee jechuudha naannoleen Itoophiyaa guutuu gibira kafaluu didde gibira guutuu kafaluu jiru Oromiyaadha jechuudha Oromiyaa keessaa sanuu lafoota hanga tokko Harargee fi Baalee fi Jimmaa fi haga qubaan lakkaa'amu jechuudha sigale haga qubaan lakkaa'amu malee even bakki waboon keessa sirri sossoollee akkana gibiraan gidirfamaan jirtu jechuudha sigale addunyaan taatu baay'atarraa murtee jirti jechuudha sigale diplomaasiin isaa taatu zeeroodha diplomaasii kana
Dippiloomaasii ati qabdu laalanii waraana keessi gargaarte addunyaan. Dippiloomaasii ati qabdu laalaniiti diinagdee ati qabdu nageenya biyyateeti laalanii qo'ataniiti liqii si kennite addunyaan. Sigal biyya fuuldura qabdu biyya fiichara qabdu waliin dalaguun gartee ni barbaachisa jedhanii si kennanii yoo ati gartee nama gatii qabu waraana gatii qabaatu dippiloomaasii gatii qabaatu nageenya amansiisaa yoo kan lafaa qabaatu taate sigal addunyaan tun gartee ekonomiin ta'e yoo kuftellee fidaniiti gartee maallaa kanatti guutanii ekonomii tana ol sii kaasuu danda'anii. Biyya investarri tokko yoo faarsee bulaa taatu malee faarsee bulaa dachii barbaadaasi abiyyi faarsaadhaa gartee hunolaa lakkattiin isin faarsee jee sigale gartee dhufu yoo taate dhaqu yoo taate malee mee investarrummaa lubbuu qabu ka biyya san diinagdee biyya sanii jijjiiruu danda'u harraa baqatu malee katti baqatu laala. Amma pirezidaantuma Maleeshiyaa kan dheengadda abiyyi footoo wajji keessan fudhadhu. Guyya sadi Finfinnee taa'ee baay'ata biyyattiitti fixee achiisa gartee hoteela daawwachiisaa ture jechuudha. Garuu sa'a sadi qofa Keeniyaa dhaqeeti shilingii biliyoona meeqaan investiichi godhee sa'a sadi qofatti investi godhee jechuudha. Maaliif biyya nagaa qabdutti namni investi godhaa jechuudha. Biyya nagaa qabdutti namni qabeenya fi dhangalaasaa jechuudha. Osoo nagaa hin qabne osoo gartee Finfinnee keessatti namni qalamaa jiru namni butamaa jiru osoo gartee buraayyuu olla beeta mangistii haaraa qaallichi jaarachuu jiru kana jala bulchaa ajjeesaa jiranii osoo gartee ollaan guutuun akkana dhaabbatee firraa si eegu Soomaleen firraa eegdi Jabuutiin firraa eegdi Eeltiraan firraa eegdi Suudaan firraa eegdi Keeniyaan firraa eegdi osoo ollaan guutuun akkana dhaabbatee sigalee firraa eegaa jiru biyya tanatti namni dhufee investi godha kajuu maraataa qofaa jechuudha. Maraataa fi nama hiikaa investii namni investii godhu kun maal barbaada? Nageenya akkam barbaada? Dippiloomaasii akkam barbaada? Investara fiduudhaaf ambaasaaddoroota akkam dippiloomaasii akkam nama dandeettii akkam qabu barbaada nama barbaachisaa nama adda baasee hin beekne jechuudha. Geetaachoo Raddaa akkasitti gartee dubbii xaxaxaxaxa godhee waliin dha'ee deemu dheengadda Aljaziiraan akka godhe gartan. Geetaachoo Raddaa kan inni duraan dhaqiitii dippiloomaasii babbaddee fi maqaa kiyya kana turture kana mee xiqqollee taatu marmeela udaanii keessaa baasii xiqqoo mee waa saabuna irra babaasii jeen dhaqeetii fi marmeela udaanii keessaan baanetti galchee isaa fi Geetaachoon wal qabataniituma marmeela udaanii kutanii jechuudha. Kana booda Geetaachoon Tigraay birallee tufamee jira jechuudha. Tawalwaalle nama dheengadda gartee qeeroo akkasitti arrabsaa ture. Nama gartee arrammoo ciniinnatee abiyyi dheengadda jonosaa ejjuun akkasitti arra abiyyi diifeendi godhuu barbaade tawalwaa uummata isaa keessallee tufamee jechuudha. Dhumarratti dhaamsiniin isinii qabu abbummaan fedhe taanaan. Abbummaan fedhe Jesus Christ yoo gad deebi'ee namicha kanaan seef godha jedhe. Namichuma kana wajji marmeela udaanii kuta malee namicha kana namni seef godhuu danda'u hin jiru. Abiyyi is over.